Tokko akkamiin akka ofitti amanamummaa isaa guyyaadhaa gara guyyaatti, ji'arraa gara ji'aatti, daqiiqaadhaa gara daqiiqaatti, sakandiidhaa gara sakandiitti wantoota kana akka guddifachuun nurra jiru beektan. Kanaafuu ofitti amanamummaan immoo baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Jireenya keessatti itti yaaddanii midhaanuu nan nyaadha hojjettan hoo murteessitan nyaattan jechuudha. Bishaan nan dhugaa hojjettan hoo murteessitan jechuudha. Jireenya keessatti namni ofitti amanamummaa isaatiin jireenya keessatti murteewwan baay'ee dabarsina. Garuu nu wanta akkatti wanni hunduu ofii isaatiin ta'u nutti fakkaata. Garuu asii ka'ee mana nan deema waan jennu murtee waan murteessineef kanaaf ofitti amanamummaa yoo qabaanne waan amanneef akkan achi ga'us waanan beekuuf nan murteessa. Akka nyaadhus waanan beekuuf nan murteessa. Waaqayyo waliin jechuudha. Kanaafuu ofitti amanamummaa keenya haala kamiin akka guddifachuu qabnu wantoota torba kaafnee ilaalla jechuudha. Kanaafuu ofitti amanamummaan wanta baay'ee lafa kanarratti baay'ee barbaachisaadha. Yoo ofitti amanamummaan qabaanne waan tokko gochuu harki keetu asii hin dandeessu si hidha jechuudha. Sammuun kee hidhaa sammuu keessaa hin baane jechuudha. Ofitti amanne nan godha nan raawwadha hoo jettee amante hoo murteessite wanti sussiiftaa jechuudha. Kanaafuu tokko lama inni wantoota kanarratti nan ilaalla jechuudha. Tokkoffaa immoo ofii bakka ati ofii keetii kennitu yeroo hundaa bakka guddaa ta'uu qaba jechuudha. Yoo ofii keetii ati bakka xiqqaa ofii kennite namnillee akka bakka xiqqaa sii kennu beekuu qabda jechuudha. Kanaafuu ati nama jechuun qabeenya baay'ee mi'aawaa kan ta'e qaama waaqayyoo isaatirraa akka fakkaatti isaatiin kan nu uume. Kanaafuu namni baay'ee qaama hunda guutuu qabaachuun keenya baay'ee wanta mi'aa jechuudha. Kan hangana hin jedhamne jechuudha. Fayyaan namaa jechuudha. Namummatiin keenya jechuudha. Namuma ta'uun keenya baay'ee bakka guddaa nuuf qaba jechuudha. Nama taanee ofitti amanamummaa keenyallee akka guddannu nama ta'uun bichaa osoo hin taane nama taanee argamuun qaamni keenya sammuun keenya maal akka hojjechaa jiru maal akka hojjechaa jiru jechuudha. Amma immoo akka lammaffaatti yeroo hundaa ati guddachuu qabda jechuudha. Bakka guddaa kaleessa irraa maalaan jijjiirama qaba jettee bakka guddaa akka ofii keetii ofii kennitu akka geessu of godhuu qabda jechuudha. Guddachuun narra jira jettee yeroo kamiifuu ati bakka guddaa of kaa'uu qabda jechuudha. Kanaafuu kanarratti xiyyeeffachuun akka ofitti amanamummaa keenyallee cimsu nu taasisa jechuudha. Kan biraa immoo yeroo kamiyyuu seenaa ofii kee irratti xiyyeeffadhu jechuudha. Yeroon ani du'ellee du'a koo boodatti maaltu dubbifama seenaan koo maal ture akkamiin nan dabarsa maatiin koo akkamiin nan dabarsa qaama guutuu odoo hin qabu waaqayyollee gaafii na gaafatu akkamiin nan deebisu maalan raawwadhe lafa kanarratti maalan hojjedhe jennee nama tokkollee akka rakkinaa baafnu raa'ii tokko malee nu dhumne waaqayyo waan ta'eef ofii keenyaaf ta'uun keenya baay'ee maatii keenyaafillee baay'ee barbaachisaadha. Kanaafuu seenaa keenyarratti xiyyeeffachuu qabda jechuudha. Akkamiin nani yeroon du'ellee maalan lafa kanarratti raawwadhee dabarsa jennee yeroo hundaa gaafii kana sammuu keenya keessaaf dhiyeessuu qabna jechuudha. Yoo barbaanne sammuun keenya waan barbaanne san inni qoffuree nuuf fida jechuudha. Kan biraa immoo akka Awuroopaatti waan gaarii irratti xiyyeeffachuu jechuudha. Yeroo kamiyyuu waan gaarii yoo xiyyeeffanne wanna gaarii nuuf deebisa jechuudha. Waan badaa irratti yoo xiyyeeffanne waan badaa irratti nuuf deebisa jechuudha. Kanaafuu kana beeknee sirriitti akka hojjennu isiniin jedha jechuudha. Kan biraa akka shanaffaatti immoo qaama keenya irratti illee hojjechuun akka nurra jiraatu sirriitti beekuu qabna jechuudha. Kanaaf isarratti illee qaamni keenya yoo qaama keenya irratti hojjenne qaamni keenya ofitti amanamummaa keenyallee gammachuun nutti dhagahama. Qaama kee irratti xiyyeeffadhu hojjedhu sochii qaama kee waan barbaachisullee raawwadhu nyaata madaalama nyaadhu jechuudha. Akka jaaffaatti immoo ofii kee of fudhadhu. Ati bareedaas ta'e fokkisaas ta'e wanti jijjiiruu hin dandeenye fudhadhu. Naaf ta'a eeyyen waan kooti qabeenya kooti kan jijjiiruu hin dandeenye irratti yeroo fite. Kanaaf waan jijjiiruu hin dandeenye irratti yeroo keenya fixuun nu barbaachisu jechuudha. Yeroodhaa gara yerootti waan qabdu san irratti of fooyyessi malee waan hin qabne irraa of hin jibbeen
ofii hin jibbiin maannatiin kee eenyummaan kee nama tokko ta'uu hin danda'u waan ta'eef ani nama adda kan ta'e lafa kanarratti kan tokko lafa bakka kiyya bu'uu kan hin dandeenye ashaaraa harka kiyya jedhiitii ofii keetitti himi jechuudha waan jijjiiruu hin dandeenyeef sammuu kee bifa kee qaama kee waan hundaa of jibbuu hin qabnu jechuudha. Kan biraa akka torbaffaatti immoo eenyummaa kee kaleessaa wajjiniin wal dorgomuu qabda jechuudha. Kaleessa maalan ture, kaleessa akkaman ture, kaleessa nama akkamiiti, kaleessa maalan gochaa ture, kaleessa maalan raawwachaa ture, kaleessa eessan ture, kaleessa maalan gochaa ture, maalan yaadaa ture, maalan raawwadhaa ture, ji'aatti maalan godhe, guyyaatti maalan godhe, waggaatti maalan godhe jennee eenyummaa keenyaan kaleessa waliin of dorgomsiisuu qabna jechuudha. Kanaaf sirriitti kanarratti xiyyeeffannoo guddaa qabaachuun keenya baay'ee nu barbaachisa jechuudha. Kanaaf guyyaadhaa gara guyyaatti ofitti amanamummaa keenyallee akka nu cimsan nu godha jechuudha. Osoo kana shaakalaa jirru sammuun keenya yaadota kana akka bartee yookiin uumamaatitti waa fudhatu. Kanaaf yeroo hundaa kana gochuun nurra jira. Waraanaa bulaa isiniin jedha. Viidiyoo kana laayikii fi sabskiraayib gochuu keessa hin dagatina.